بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Barumsi keenya ka 91ffaa waa'ee soomaa barataa jirra. Waa'ee soomaa keessatti barumsi har'a nu barannu kun isa sadaffaati. Waa haga tokko eega dubbanneen booda har'a wanti nu dubbannu waa'ee nama sooma qaburratti waan karaahaa ta'u. Karaahaa jechuun faallaa sunna'aati. Sunnaa waayyoo ishii hojjette rabbitti dhihaattuun ajrii argattu, yoo hojjetuu baatte hin dila oofne. Karaahaa jechuun waayyoo isii hojjetuu baatte rabbitti hin dhihaattu, yoo hojjette immoo hin dila oofne. Faallaa sunna'aati. Maal jedhe duuba fara'uun? ويكره كراها للصائم نما صوم قبوف وان ندبته هن كأسي قد ندبته جرى نكون كراها بيكا. وهنسنت مال تقفى ذوق الطعام بهند أنتمون كراها. إن كان بهند أبدو بشي صوم قبدو بهند كان صوم دقاء مونجين بشكات مونجين أن أنت إنسان حرامانك يرو كراها يوهو أبات الرجالية yoo gootellee diin qabu liqimsin malee dhandhamtees bishaan kun dhihana soo digee mongeeni dhihana dhaabaa jirti. Yoo akka biraatiin beekuu hin dandeenye, qiyaasa biraatiin beekuu hin dandeenye, dhandhamtee dhihana kana soo digee mongeellee ilaaluun haramaa miti, karaaha. Yoo godhuu baattee dhiisirra gaarii jechuudha. Yoo gootellee hin jira oofnee rabbi irraa fagaannee balaan hin jirtu. Lammata, وعلكم هانجا أرشون كراها. هانجا أرشون، هانجا كن يو إني مئاي أرشون حرام ري. يو إني مئاي مئان ساتن تقدبت ساتي هانجا ما يو أخوك كاتشي سوق قبل أرشون مئان سن قدبت ولو تلك إنسان قدبت سن حرام. هانجا لكاتي أرشون أمولين hancifat dabalamee dhumulleen haraama. Alashuun taatu. Hancaa sun tokkolleen isaanii kan dandaman qabne goggogaa ofirraa alashaa ooluun karaaha. Gaarii miti, yoo gootellee diin qabdu jechuudha. Wasiwaakun ba'da zawaali galgala afaan rigatulleen karaaha. Ba'da jechuun egaa cinaaf gadi dhiyaa jallattee galgala jechuudha. Galgala afaan rigatulleen karaahaa jedha. Garanii fudhattan galgala afaan rigatuun karaahaa tahuu kana. Yoo afaan rigatillee haraama miti. Afaan rigatuun ammoo karaahaa jedhama. Mas'alaa sana garanii fudhattan. حديث رسول ربي عليه الصلاة والسلام: ولخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. إلى أفان ما صومك أبوت حفور مسك أرجا ورب برت إيجي إني جدي أرجانسو حفور قرانسو وانجار إهم بلي سنو جدد. أمور الدين كثير مذهبني شافعي كيستابري sagalee kana afaan galgala rigatuun dhoowwama jedhu qawlii da'iifa. Maaliin da'iifa? Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam salaata mara wajjin afaan rigatuu ummata kiyya ajajuu fedhe jedhe. Salaata hagamtu galgala jira? Asraan galgala. Salaanni asrii galgala miti. Salaata asrii afaan rigatuun sunnaa miti, Rasuula Rabbi jedhe sunnaa. Yeroo hunda yeroo waddaatan marayyuu afaan rigatuun sunnaa miti. Yeroo marayyuu afaan rigatuun sunnaa miti takka. Lammata, qiraan afaan nama soomurraa dhuftu sun qiraa lama. Qiraan takka qiraa dhihanni afaan keessatti hafee ilkaan jidduutti hafee achirraa ajaa'u. Qiraan takka ammoo qiraa beela'ee garaa maciree wal qabdee achi keessa hafuura jalaa dhufu. Ka hadiisni baanu sun kan keessaa dhufu san beelatan irraa dhufu sun. Sun rigattee rigatuu baattee rakkoo hin qabu. Ka afaanirraa dhihanni afaan keessatti hafee achi ajaa'u kun kuwaan gaariin waan baddu. Waan shari'aan balleessutti nu ajajja. Afaan rigatuu qabda yeroo hunda jechuudha. Salaatan duuba bakka sana caqasiin galgala taatee, ganama taatee, magriba dura taatee, asraa taatee, afaan ima rigadhati. Garuu mataan shaafii akkas jedhee caqasa. Laa kuxlun, ija kuulatuun rakkoon qabdu jedhe. Ija kuulatuu homaa rakkoon qabdu. Wastihmaamun, nafa dhiqatullee nama sooma qabu homaa waa takka rakkoon qabdu. Nafa dhiqatuun, ija kuulatuun, nafa dhiqatuun homaa rakkoon qabdu. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wasalaam isaanii sooma qaba. Dhiqataa ture. ويكره كراهة لكل أحد نما هنداه صمت يوم الإسو ويا قوتو إلى الليل هذا هالكنت ويا كان قوتون دبر بجديد الإسو كيف تراولون كراهة وانغارين فيه. رسول ربي عليه الصلاة والسلام حديث ابن عباس وليس بخاري باسف كيستي نما توقف أبو إسرائيل جدنين كأدو كيستا وارغن. Maal jedhanii rasuula rabbii gaafannaan nazrii seenee qodhaa seenee maal qodhaa seenee waa hedduu qodhaa seenee tokkoffaa akka dhaabatu hin taa'u, in dhaabadhaa hin taa'u, aduu keessa dhaabadhaa gaa hin gaaddiseeffadhu, in cal'isaan dubbadhu, in soomaa waan nyaadhu waa hagam in dhaabadhaa hin taa'u, aduu keessa dhaabadhaa gaaddisa hin dhaabadhu, in cal'isaan dubbadhu, in sooma waan nyaadhu waa afur nazrii seeni aduu keessaa dhaabatu argan. Gosa rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Muruuhu ajajaa jedhan. An yatakallama haa dubbatu dura tokkoffaa. Wa an yastadilla gaaddisa jala haa taa'u. Waliyaqud haa taa'u gaaddisa jalallee haa taa'u. Waliyutimma soomoo sooma fi immoo haa geessu. Waa afraan inni ittiin adabe san keessaa takka calate ilaala. Takka ittiin samte soomaa calla. Aduu kee dhaabadhaa hin dhaabadhaa hin taa'aa hin callisaa sun ibaadaa miti takkalleen dhaabarra dhoowwaa jedhee. Haa callisa kana dhaabee haa dubbatu. Aduu keessa hin dhaabatin haa taa'u. Gaaddisa jala haa taa'u illee. Aduullee ija keessa hin dhaabatin hin dhaabatin illee hin callisin illee sadiirraa dhoowwa rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu duuba guyyaa guutuu callisuun karaa jedhe. Hagana jira dabree waa'ee karaa haa ta'u waan biratti seene maal jedhe? قضاء الصيام فرع قضاء الصيام صوم كم قضاء باسا ومن لزمه قضاء نمني قضاء صوما إسقبت قضاء شيء من رمضان وجاء رمضان الرقضاء نمني كتاب يانتك يالما يندب سنة جريساف أن يقضيه قضاء باس متتابعا صوم متعن سيكتف مرة به قضاء باس أكا إذا رابه على الفور ددفي قضاء سر باس سنة ثم أين لم يكن يونم والرب هيميني صوم كن جلا دبريفات كنت العادة نسلسته ياجا عادات أبدين صوم نيتوس أكما صوم الراباتين وياجا هي كان صوم التسنة وياجا هي كان أكما صوم الراباتين صوم التسنة نمني بيكا أمو سلصوم بليسه فأدري تتكلم كم سندر كم أكا صوم الراباتين ويا توك بلا تكلم على هذا إسرائيل هنيا وتكرر كتير صوم تكتب أكا إذا ثلاثة راباتين itti soom jennaan dirqama sun ammoo waan rabbi hayyameefi soomni qadaa yoo maal jennan sii sunnaa jedhanii walitti dhaabdee soomuun sunnaa fi waajibaan waajiba tursiisee yeroo keessatti soomuu ni dandeessa. Ji'a itti aanu keessa ji'a san keessa haga Ramadaan kun deemu soomuu ni dandeessa. Ammoo yoo walitti dhaabdee soomte irra sii gaarii jedhan. ولا يجوز هنجن أن يؤخر بودة أنسون القضاء قضاء باسوسا إلى رمضان آخر هذا رمضان خالد ترشيسون بغير عذر وصورة كنت تكلمي به حرام وصورة كون يجيب لكرة وصوتك أنا باطلة ما هركفت رمضان كنت تسين حرام يوزر عن عذر وشدر ركن تلما نجيب لك ويا جهة شدر guyyaa jiini shacbaan 23 gahe hagam turraa fi 23 guyyaa yookaan 6 yookaan 7 irraa guyaan hamni sun hafe dirqama haga san soomu waajiba sittaati. Sun yoom nama soomni jalaa udri'iin dabree jedhe. Yoo duuba sii mijjaawuu hanqate hoo, yoo sii mijjaawuu hanqate, fayyaa dhabde, si dhukkube, in baatte, maalii taate, rakkoon jiru san boodu guyyoota rabbi siin ijjeessif irraa baafta. فإن أخره yoo boodatti buuse, yoo boodatti ramadaana kaan booda dabarte jechuudha, qadaa doon baasin, lazimahu nama sanii qabatti jedhe. مع القضاء قضاء باس وجه عن كل يوم guyyaa tokkorraa مد طعام dhihana harka tokko giraama 600 kennuun isa qabatte. Giraama 600 sadaqaa godhatuun guyyaa hundarraahu isa qabatte. Guyyaa jahaanii duraan odoo isiin hin baasin asumaa sirraa gara eeggaltu ramadaan kun seene. Ramadaan kan sun gaafa irraa baate qadaa baasuun irra jira. Qadaa sana immoo guyyaa baastu marayyuu dhihana sadaqatte. Dhihana guyyaa jaharraa sadaqatte, guyyaa durarraa sadaqatte, jidduu keessa sadaqatte, boodarra sadaqatte hin taati. Guyyaa mararraa hodda addaan sadaqatte ni taati. Dhihana guyyaa jaharraa barbaannaa jedhe sadaqatte. Sadaqattu isii qabataa jedhe. Hadiisa tokkottu ka Abi Hureeraa jira. Hadiisni kun mawquuf Abi Hureeraatti, sanan isaa immoo gaarii, Imam Daaruqutnii fa'aatu odeessanii. Maal jedhe? Nama tokko gaafatanii, osoo inni qadaan baasee ramadaan kun seene akkam ta'a jedhanii gaafatan. Ramadaan amma seene kana haa soomuuti. Kini ramadaan kan bultii haga irra jiru yeroo qadaa baasu miskiina tokko haa nyaachisu guyyarraa jedhe. Fatwaa isaati jechuudha. Nu Abi Hureera irratti mawquufa hadiisni kuni. Kanaafuu in nyaachisaa jedhan. Mas'alaan nyaachisuu kun mas'alaa khilaafaati. Jamhuurri ulamaa'a in nyaachisu jedhan, qaduma baasa in dila'aawa malee. Isan isaa kana qaba akkasiin gartan kana jechuudha. فإن أخر رمضانين yoo ramadaana lama boodatti buuse, ramadaana lama yoo booda buuse, ramadaana kanallee hin baafne qadaa, kaanillee qadaa hin baafne, ramadaana lama dabre, فمدان guyyaa mararraahu muddii lama baasaa jedhe, harka baasa. وهكذا akkasuma يتكرر heddummaata jedhe. بتكرر السنين lakkuma waggaan heddummaatuun muddiin inni baasullee heddummaatii tokkichi duraa irratti qiyaafan jechuudha. Abdullahi ibn Umar illee gaafatanii, hadiis Daarqutnii hulleeni akkasuma fatwaa godhe, inni illee dhihana nyaachisa. Warri dhihana nyaachisa jedhe dalilli isaanii kana jechuudha. ومن مات namni du'e وعليه صوم ka soomni irra jiru, namattu osoo soomni qadaan irra jiru du'e. Intala fakkeenyaaf guyyaan jahaan aadaa osoo irra jiru, osoo isin guyyaa kana jahaan qadaan baasin duute. تمكن من فعله kamijjoofteef qadaa kan baasu jidduu kana keessa, osoo ji'a 6 ramadaan booda turte qadaa baasuu irra ture. In dandeettiitu ture goone garuu. أطعم عنه irraa nyaachisan jedhe. عن كل يوم guyyaa mararraahu مد طعام muddii dhihanaa giraama 550 takkaa 600 guyyaa maraa katiin afaan hiikerraa nyaachisnaa jedhe. Masalaan tun namni yoo du'e ka qadaan irra jiru irraa soomammoo isa narraa nyaachisan, miskiina nyaachisan. Dubbiin jechuuti amma. Qawliin bakka lama jirti. Madhabni Shaafi'iin bakka lama jira. Madhabni jadiidaa ka boodaa ka Imaamu Shaafi'iin Masritti jedhe ka isin gaafsan kana kun dhihana irraa nyaachisaa jedha nama du'e. Madhabni qadiimaa ka san dura gaaf duraa Imaamu Shaafi'iin kaa'e madhaba jamhuura ulamaa'iitiin walit gala. Irraa soomaa jedhan. Raajixni illee san. Ulamaa'iin warri baaxisoota muhaddisoonni taate illee isa kana rajjahan. حديث عائشة كبخاري مسلم أوديسا بكما من مات وعليه صيام صام عنه وليه. Namni du'e ka soomni irra jiru firri isaa irraa haa soomee qadaa irraa baasuu jedhe Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Hadiisa kana qabatanii irraa soomanii jedhan. Agarsiisa irra dabarre kana. فصل في صوم التطوع صوم سنة. يندب صوم 6 من شوال. يندب سنة صوم 6 من شوال. قيان جهل شوال صوم سنة. آي رسول ربي عليه الصلاة والسلام ماجد من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال فذلك صيام الدهر. نمني رمضان صومي قيا جهل شوال كأنسي صوم أكوا وقا صومي أكوا وقا صومي كون كم فان ويا صدري جاه صومي نتي إيه خيري كأني ليه كأني يوم أو فلجيني tokkichi kun bultii 30 kun waggaa tokko ta ji'a 10 ta'a. Waggaa tokko ta'a. Bultiin jahan sun yoo 10 hin dhoofne 60 taati. Sun ji'a 2. Ji'a 2 waggaa tokko dabalte. Ji'a 10 ji'a 2 ji'a 10 dabalte. Sun ji'a 10 taati. Bultiin 30 yoo 10 dabalte ji'a 10 taati. Bultiin jahiin yoo 10 dabalte ji'a 2 taati. Jiini 12 waggaan akkasi guutamee jechuudha. Kana waggaa soomee jechuudha akkas. Watundabu sunna mutatabi'atan wal faana soomun kalil iida. Iidatti aansanii wal faana soomun sunna jedhe. Wal faana soomun akkuma iidarraa baateen wal faana aansanii soomun sunna jedhe. فإن فرقها yoo gargar baate jaazanii ga'ee. Torbaan kanallee isiniin hafanitti soome. Torbaan kanallee akkasuma soomee akkasii of ji'a shawwaal keessa intaha jedhe. Wataasuu'aa guyyaa saglaffa'aa jedhe. Wa'aashuuraa guyyaa kurnyaffa'aa ka ji'a muharram soomulleen sunna'aa. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam la'in baqiitu ilaa qaabilin la'asuumanna taasi'aa. Guyyaa kurnyaffa'aa soomanii Yahudas sooma maaliif soomtan jennaan guyyaa Rabbiin Nabi Muusaa tumsee fi Fir'aawna halaakessaniif gammachiisaniif soomnennaan anas isinirra haqatti qaba Muusaa soomuu jedhee sooman Rabbi fedhe sooman gammachiisaniif. Garuu maal jedhan Yahudaa sana wal khilaafuuf yoo jiraadhe aga waggaa dhufuu ga'e bultii saglaffallee ni soomaa jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wa ayyaamil biidhi guyyaa adii soomuun sunna min kulli shahrin ji'a mararraahu. Guyyaa adii jechuun guyyaa 13 guyyaa 14 guyyaa 15 jechuudha. ثم الثالث عشر guyyaa 13 وتاليه guyyaa lama itti aanu 14 15 jechuudha. Guyyoota san soomuun sunna. Hadiisa keessatti Abi Qataadaan maal jedhe? كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا بصيام الأيام البيض 13 و14 و14 و15 guyyaa 13 14 15 soomaan jedhamu ajee Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam sunnaa isiisullee. والاثنين والخميس بيا اثنين بيا خميس اللي صوم السنة رسول ربي ما جد تعرض الأعمال يوم الاثنين والخميس هجي علمنا ما هو جدكم بيا خميسة بيا اثنين رب رفدك جمعة راقبني كبتي أحد درجة اثنين رب رفدك ثلاثة أربعة درجة خميس رب رفدك كنافو ما جد الرسول ربي عليه الصلاة والسلام فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم أنا صوم أب amalli kiyya rabbi birarra fidamuu jaaladhaa jedhe. Tulleen akkasuma godhu jechuudha. Sunna guyyaa kamiisa guyyaa isiniin soomun. Wa ashri dhil-hijja guyyaa kurnyan dura ka ji'a dhil-hijja illee soomuun sunnaa jedhe. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam guyyaa saglaffaa ji'a dhil-hijja soomanii garuu wanni isaan dubbatan maa min ayyaamin ahabbu ila Allahi an yuta'abbada lahu fiihaa min ashri dhil-hijja. Guyyaan namni waan khayrii takka dalaguun rabbi biratti irra jaalatamtu'u kurnyan duraa ka ji'a dhil-hijjaa san jedhe. Hijjaa ji'a namni hajjii deemu kana. Ji'a dhil-hijjaa san kurnyan duraa san rabbiin guddaan irra jaalataa jedhe. Sanillee soomuun guyyaa kurnyan soomuun sunnaa jedhe. وعشر ذي الحجة guyyaa kurnyaffaa kan namni arafa dhaabatullee soomuun sunna. Guyyaa kurnyan duraa sanillee soomuun sunna. Bakka lama wanni kun. Wal ashhurul hurum ji'a hormata qabdu san keessa soomullee sunnaa jedhe. Ji'i hormata qabdu wahii arba'atu ji'a afur. Sadee walitti aanti tokko adda. Sadee walitti aantu kam Dhulqa'daa Dhulhijja Muharram walitti aanan. Ji'a 11 ji'a 12 ji'a 1ffaati walitti aanan hanni sun. Kun wa Rajab ji'a Rajab ji'a 7ffaati. Haalli kun walitti aananii jedhe. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam sooma'aa bahan ji'oota kana marayyuu. وأفضل الصوم الرجال صوم بعد رمضان، رمضان بودا صوم من الرجال المحرم يا محرم جد، ثم رجب إيجتي رجب جد، ثم شعبان إيجتي شعبان جد. جئوني كن صوم كيست أكتي ولد آنا محرم رجب شعبان. ويندب سنة صوم يوم عرفة ويا عرفة صوم سنة جد، ويا عرفة ويا كريا فآت ويا عرفة صوم سنة جد. يكفر السنة الماضية والباقية كرسول الله دلي وقال ما ربي صلواتني إذا في دبرجة دلي وقال دبرتي توقال ربي إذا في دبرجة ويا كريا فآت صوم ويا كريا فآت صوم سنة جد. إلا للحاج نما حجي ديني حجي جرمالي بعرفة فمياتا عرفة جرمالي ففطره أفضل. إني أفاني كنت إسعى الرقاري حراما مثل أفاني كنت موسى الرقاري مالي حاجة باتوف سنة لما يوال قبش وياتا صوم سنة مثل متى وياتا لما عرفة جرمالي آبتي ربي بكتن كالآغو توخرة في سنة سنة لما يوال قبش tokko bakka san abbaa bakka sanii yoo ta'e, tokko abbaa bakka hundaa yoo ta'e, ka abbaa bakka sanii dura dabarsan. Achi dhaabatanii rabbi kadhatuun namatti qofaaf. Soomuun ammoo addunyaa guutuu fi miti lachuu sunna. Kaba abbaa bakkaarra dabarsan achi dhaabattee waan achi jirtuuf hin soominii dhugii bisaan kadhaa guddisii rabbi kadhadhuu san turre jabduu jechuudha. فإن سام يوم نمني صوم لم يكره كراهة حراما لكنه ترك الأولى وإذا قارئي وإذا قارئي في وجهه مالي حرامة سيني. رسول ربي عليه الصلاة والسلام بيا حجي لك الصوم أم الفضل هات عبد الله بن عباس أم الفضل حديث بخاري مسلم أودي سنبريكا كيست ما أجلتي شكني في بياتنا رسول صومك أبمو صومك أبو أدان شكني جت وقاتي هي الجيت رسول ربي في جيت عليه جيتني كل أتي رسول الله عليه الصلاة والسلام أدام بابا كبير ما شاء الله أدام نباتك رسول الله قاسم صوما قبول شو أدام نباتك. فصل الأيام التي يكره أو يحرم صومها بيانا من صوم حراما يوكن كراها ويوتسن باتيس ويكره كراها صوم الدهر وجابوا صوم كراها جابوا صوم الدهر صوم كراها. أنا البخاري وسعود سكيته لا صام من صام الأبد رسول ربي عليه السلام لا صام من صام الأبد في الدين نمني ولد داري أبدا أفاني لكن بيجاب ولد داري صوم وتكن صوم اللي أفاني لكن اللي يكون أقل لي هذا جاري متشو إن ضره يو خميل أساس صوم أو فوت حقا تكا حقا نما بلا خميل أساس حقا حقا علمه حقا هجي خميل أساس وإلا لم يكره يوسن تهو باتي كراهة متي حديث لمو حرام يجري رضا مسألة خلافات أكيد تتغاري ويحرم حرام ولا يصح أصلا فيين فهوجد أبدا صوم العيدين بجال مال إذا صوم حرام جد. حديث البخاري سعودي كيف رسول ربي عليه الصلاة والسلام ويا إذا صوم الرابع نهى عن صيام هذين اليومين ويا لمن كان صوم الرابع أو رسول ربي عليه الصلاة والسلام. وأيام التشريق ويا أيام التشريق سدين اللي صوم حرام ويا قرآني تقوى قرآني لما قرآني سدي جاء بالحجاج حجي بودا حرام كله. رسول ربنا عليه الصلاة والسلام أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر الله تعالى جل. دي بريدة فلن ساجب مسعود سيكت ويا سدين سن ويا نياتا كدغني نياتني ذكر ربي يقول أمن بيا صومني كان صوم حرام. وهي ثلاثة بعد الأضحى ويا سدي ويا إذا الأضحى بوداي. ويوم الشك ويا يوم الشك اللي صوم حرام جل. ويا يوم الشك يكون كم ويا جيني شعبان صدمتا ويا سن ويا شكي رمضان ورمضان نتي. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam guyyaa san akka nu soomne irraa nu dhoowwan. من صام اليوم الذي يشك فيه أنه من رمضان فقد عصى أبا القاسم. رسول ربي عليه الصلاة والسلام حديث من ساحتني كيست نمني قيا ومني شكي قيا في رمضان أبو رمضان مكي كسومي نكي يكيني خران أبو حمر قبل أنا هوري حرام. وهو أن يتحدث بالرؤيا قيا نمني أرقم ومدها ومالي عنوان وان إلهته وان صمها صومي من ويان صوم نرجم ولا ويا بدي تقول ما أرجم من هذا ويا صوم ويا فار ويا صدمة شعبان يوم 30 من شعبان ويا صدمة شعبان كلامنا وأنا كثير هسويه. من لم يثبت في قوله نما جسسان من فرقة لن زين طبوا غير جده هذا من عبيد جبرفا وفسقة نما فاسقة ونسوة دبتي وإلا يحسن في الجلاد شباته فليس بيوم شك يشك فيه. قولي ما مش قوم مكة يوم شك فيه يا صدمة مرامتي ويا صدمة كحسن لله وهجره لو حسن الجلاد شباته ويا شك جدا موجود فلا يصح صومه ويا صوم فيان تافيه عن رمضان يتم ويا صوم حراما من تافه. رسول ربي عليه الصلاة والسلام بل عن نذر وقضاء نذري في كذا دران سرج رموس ومن نجيت ويا سجى. وأما التطوع به ويا السنة كرما لفاتة رموس ومو كذا ليس رنجيت كنذري وهي الكم صوم بكلمة دام بافنجي فإن وافق ويا سيو وافق عادة له آداء ساجد خميسة في جمعة ومن تشكر أبدا ويان من كتي أزوجون إلى خميسة تات كيف هم سنة في إسرائيل ترون صوم خميسة بيننا أو وصله تكاولد داري بما قبل نصف شعبان وهو كتي شعبان دراسي ولد داري جاء شعبان أكبر في شمل إيجل تكابل في تكاد إيجل هذا ما صوم أجرا اتبهون له يو آداء تات اتبهون له صح ثم تبعياتها إن جرت الله عنه تنبأ جرى زمان إلهم نمن guyyaa shakkii soomuu danda'u yoo nazirii taate soomuu hin dandeetta. Duraan qodaa sirra gootee guyyaa akkanaan soomete godhuu hin dandeetta. Yoo qadaan sirra jiraate sirraa baasuu hin dandeetta. Sunna akkanuma lafaa taatee hoo yoo lama callaa dandeetta. Lamaan yoo ji'a Shaabaan kana eegalchisa jala qabdee soomaa dhufte hin dandeetta fufuu. Yoo duraan aadaa kan ta'e guyyaa kamiisaa kan soomu taatee kamiisanii walitti irraa qajeele soomuu hin dandeetta. Yookaan dandeessu. Wa illaa yookaan حرم حرام جل ولم يصح صوم لك فيان فهو ويحرم حرام صوم ما بعد نصف شعبان صوم وان بعد وان حناجي شعبان بودا صوم حرام جل ما جيشوتا دين شعبان بلسيس دوامتي بلسيس الإسلام إساب بودا صوم إيغالون جافي حرام إن لم يوافق يو يوافق عادته عادات عادة ولم يصله بما قبل وان دراسي أما اللي وكوريك إن دابي كامل جل كامل بالدين ولا ما شيء ساتكيتو جاء شعبان كان درار في الدين وماره بيان أما إيه إلام بودا كن إسلام بودا كان كيس آدم تنتظران صوم في جراته إن دنجيتو وحن دنجيتو رسول ربي عليه الصلاة والسلام إذا انتصف شعبان فلا تصوموا. حديث أبي هريرة أبي داود الترمذي وفي حسن ما جرى إذا انتصف شعبان لو جيني شعبان والكتئ ربري فلا تصوموا صومنا إلى رسول ربي عليه الصلاة والسلام. ومن دخل في صوم نمن صومت تشيني صومه وصلاة صلاة تشيني فرضا كصوم لكم صوم واجبة تكا صلاة لكم صلاة واجبة حرم قطعهما مرون كبسون حراما صوم إذا اتسان كيف كبسون حرام صلاة لك ربي قدس ماجد ولا تبطلوا أعمالكم وجيتي سنتأيدا سنبلش سنعي واجب كيف جسد أقول انتاو فإن كان نفلا يو سنة كاته ولا الصوم جد صوم سنة كاته صلاة سنة صلاة جراسة جاز قطعهما كبسون دنديتا جاز قطعهما جرى لك كبسون دنديتا صلاة لك أسو صوم لك أسو دنديتا حديث تكون جرك رسول ربي جل الصائم المتطوع أمير نفسه إن شاء صام وإن شاء أفطر. لم يصوم سنة صوم إذا تقبل شيء يرو اتفاق صوم يرو فإن كذا أفاني فجر تنافو شرطون دندياج رسول لك أكيد رسول عمله هذا برون ستة أنا كيس والجيم. Nagaa Rabbi irratti nu jiraadha. Rabbi khayra dunya akhiraa waliin nu haa qabu. Hamtuma Rabbi nu haa qabu. Fayyaa Rabbi nu haa faayu. Imaana Rabbi nu haa faayu. Rizqii halaalaa bal'oo Rabbi nu haa faayu. Ilma gaarii imaana qabu Rabbi nu haa faayu. Nagaa guddaa Rabbi nu haa faayu. Niitii gaarii Rabbi nu haa faayu. Olii Rabbi nu haa deemu. Khayra Rabbi nu haa qabu. Addunyaa khayra Rabbi nu salphisin, nu rakkisin, nu yaachisin. Haga gaafa nuti qaama keessa wal geenyu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.